Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jaallattoota keenya bakka jirtan salaamani keenya isin haa ga'u isiniin jechaadha. Bakka jirtanitti ammas salaamani keenya isin haa ga'u. Baga Rabbiin halkan irra jirtan kanaan isin hafate yookaan guyyaa irra jirtan kanaan isin hafate isin jechaadha. Akkasuma gaa irraas Jaawwee React gaaffii takka takkaan gaafadha. Gaaffii takkittii san irratti inni nu naaf deebisan. Meegaa turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Warreen chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe godhaadha. Qophii keenya immoo itti hafuufnu qaxxitumaan gara qophiidha. Egaa qophii teenya jalqabuun duratti mee jaabuu guutuu akka salaamata nuun jedha. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maashaa Allah jaabuu namatti tolta dhugaa silaanii fi waa takka nuun jettanii gaarii ture. Awwaata ka jedhu. Awwaata ka jedhu. Awwaata ka jedhu. Jaabuu nullee kofluu feena waan ta'eef mee waan itti kofalaa jirta kana xiqqishoo siidaa mee irraa nu argisiisa. Akkasuma gaa jaabuu nutiin kun wallee tiyyaa waan ta'eef mee xiqqishoo siidaa irraa nuuf weellisa. Atiruko yaatiruko yaatiruko yaatiruko. Kudhan taateen dura yaati har'a subscribing keenya. Amma qophii teenya dhumarra geenya jirra waan ta'eef jaabuu ammaan tana mee gara du'aayitti ichaa tarruu jaabuu mee ammaan tana du'aayii nuuf godha. Isinillee Rabbii warra caffee jannataa maatii keessa wajjin, haadha abbaa keessa wajjin, firoottan keessa wajjin, akkasumas namoottan jaalattan hunda wajjin caffee jannataa isin dhaabu Rabbi isin haa godhu. Wallaahi.